بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجرتو ججباتو مال جرتو وبليانكي يكاكالي كاكاشتي وان أكم جالي هندينو ججباتني زمان ديراغا لايفي تناكنا سيني وان يادك أمنو في ergaa qabnullee daddabarsuu xiqqashoo lash goonee turre waa hedduu wajjigaa wal qabatee biizii turre amma gaa samoonii kana hedduu biiziidhaa miti kanaafuu gaa walitti deebi'uun keenya gaa hafiinsan qabu jechuudha inshaallah yoo rabbi fedhe inshaallah waan wayitaawaadhaan wal qabatee dhaamsa jajjabaa fi dhaamsa gartee addunyaa fi akhiratti bu'aanuu qaba jennu inshaallah qopheeffannee dhufna inshallah ga isinilleen obsan akka nu eeggattan mee dura viidiyoo kana share godhame keessattuu warra Minnesotaatif share godhame at least namni dhibbi tokko seenuu qaba at least keessattuu warra Minnesota tokkotti hulaatti na dhadhawa warra Minnesota kana tokkotti arra dhaamsi kun dhaamsa hatattamaati dhaamsa dirqama gartee hawoonni keenya abboonni keenya manguddoonni keenya dhiirtii teenya xiqqaa fi guddaan dhagahuu qabu jeetiin amana mee namoonni amma seentan hundinuu akka seentanii share godha keessattuu warra Minnesota inbox faatti godha fuudhaati rabbumaa jira raantana ifirraa baasnaa sinjee barra rabbumaa jira barnuma gubatee bar hawaasni kun numa gubateen sinjee barra akhi numa rakkatee barra ميددفين عندك بينو بليسو خيساتو ورا Minnesota يا سلام يا سلام أرى معلومات دي مجتك عارفتون قلتو سلام يا أنجي سلام يبزا سلام على بنتنا وني تكلين نجر عايزو ددفي ورا Minnesota تناجات مين من يبيتو كوازينو مين من يبيتو كون جايبو شير غوري بليسو بر وري نجدي سي سوبران nama kum dhibba sadii fi shantamtu na jala jira Facebookin kun nama kum dhibba sadii fi shantam kana keessa namni video like fi share godhu beeta yoo akkam xiqqaate nama kum kudhan bira dabaru namni kum dhibbi sadii fi shantam asirratti ba'aanatte maal na jalaa godhu jira na dhibe baran ምን አይነት ነገር ነው dhuga if gaafadhu mee ta'i namni kum dhibbi sadii fi shantam akka hawaltiitti as jala jiramoo gari dhugumatti lubbuudhaan jiraniif hin jiran shakiin godheewu yoo akkam xiqqaate viidiyoo tokko namni like godhee share godhu nama kun kudhan biran dabaru yoo guddateen sin jaabar namni kun dhibbi sadii fi shantam an keessattuu warri ustaniituma viidiyoo kiyya ilaaltaniituma na duubaan haamattan bahaas jala khasheerii sin goone khalaayikii sin goone baha na jala jibbitootni kiyya bahas jala akka ustaad hakim baanutti warri na jaalattan warri nan jaalanne baha jaabras jala maal gootan maal godhu barbaada dhuftan warri haasoonii keenya gartee dhukkuba sukkaraa isin kaasu warri gartee damginfiiti itti kaasu bahas jala maal gootan min tasaaraallaachuu viidiyoo keenya sharing gootan commenting gootan yaada dogoggora yoo qabanne yaada baridaa khanitan baha asdala maal gootanin jeebar ana kanootti isaniitu wana laaltaniituma deema hawultiidhaa miti hay isin wajjin haasawe engage godhuu barbaadan we gotta be active akkasika mee warri Minnesota dha na at least namni dhibbi tokko seenuu qabaan sinjee dhibba tokko irraa dhibba lama godhuu qabdan amma dhibba takkaraa dhibba lama godhuu qabdan arra hin dubbadhuun sin jeega at least nama dhibba lama tursiisa arrumaa isin dhufee baatii meeqa booda baleesoo billaa aleek maal taate waa hasoonni kiyya bilaashi baleesoo namni itti yaadee bar itti rafee itti dhakkatee dubbiin tuni bu'aa qabdii je'ee itti manaamee itti rafee itti ciisee itti kaane malee akkuma lafaa kaaniin dubbannu billaa aleek hay sheer godhin sin jee bar wanni si gaddiisu sheeruma godhuu tanallee warra hinaafu jira bar laayikumaa fi sheeruma godhuu tanallee si qudhuu dadhabaa bar garuu taa'ee ilaalamoo arra maaluma ja'a jaa bar
dura namni narraa dura gabbee haasoo isma sanii beeki khasheerin goone khalaakin goone garuu na duuba deemee maqaa na balleessu narraa haasa'u dalagaadhaaf tana qaba xalaata keenyaatu irra guddaa taa'ee nu laala an xalaata keenyatti fudhadha jechuudha warra useetuma taa'ee na laalu khasheerin goone invite godi gajabo malin invite goda share godo ati adero like godi share godi me yami sinje arra warramni sottana yami guututti uy arra tamini sotta ati dubbatamu qabdu ni sotta mega kottu يا أيها المينيسوتا آية أتليس نما دي بغيني أما غا دران درسي الحمد لله تسقبينها سوينا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومواله أنا مماني سيما فيديو كي يكون يو ركوبا سكراسي كاسي بليس أمان بي ani booda sukkaraa nakkee jettee haakima kan seenneef ani hin barbaadu takka yoo damgin fiitii qabaatte viidiyoo kanan dhaggeeffatin lama yoo jibbaa kiyya qabaattes viidiyoo kanan dhaggeeffatin please bay viidiyoon kun hordoftoota kiyya ummata qashtii qaqqaalii na jaalatu ummata akkaan jaaladhu maatii kiyya qabeessu jechuudha this is for special faanota kiyya jechuudha warroota gartee dubbinti jechuun dhukkubatti haastu yoo jiraate baha please as jala shin karadha warri argaa fi dhageetti kiyyan barbaanne bahi as jala please warri like fi share sin gone bahi taqalalan miti bahi as jala wani naa gootun jiru biila narraan kafaltu Facebook ifi nirraa kafalees gubbataa hojjiraati narraan kafaltuuti waan hin fedhe barsiisuufis mirgaan qaba waan rabbiin fi rasuul sallallahu alaihi wasallam kharaana godhan jechuudha آية هاي يو شيرين غوني نداوچون دنديسو يو لايكين غوني نداوچون دنديسو بهز جلا ابادر يو شيري سينغوني يو لايكي سينغوني يو كومنتي سينغوني يو ننجال الناس بهز جلا ما لي بدك يفتري بودا دكوا سكا سكرا سكا جفيتي سكا بلا بريجرا ستول كابودا كوني daawwattoota kiyya dinqisiiftoota kiyya jaalantoota kiyya warra na jaalatu warra akkaan isaan jaaladhu kabajamtoota kiyya laphee kiyya gartee onnee kiyya keessa warra jiran isaan qofaafi I'm just joking adeero sumatti taphachuu jira amma at least namni haga dhufuuti madraka abadir abshir awo ninta bada hoy ninta bada abban fede ada gefatuti yani I'm just joking haguma namni dhufe sasene mana garte awusuti inshallah I'm just joking ama gababati gar ajanda tasdibina duran durse heddu takkan isin jaaladha mashallah Facebook kana gubbarratti yo akkam xiqqaate 2007 irra maatii taane obbaliyyen walii taane hiriyaa walii taane haqiqatan garii keessan lubbuudhaan illee osoo waliin argin akkanumatti argaa Facebook irratti dhaamsa dabarsinuu fi waan adda addaatiin rabbiif jecha nu jaalattanii nu simattanii dhaamsa keenya dabarsitanii haqiqatan duraan dursee hedduu akkaan isin jaaladhuun isiniif ibsuu barbaada jechuudha warra Minnesota qofaa miti hunda keessanuu jechuudha I really love you from my bottom of my heart dhugumatti laphee kiyya qulqulluu bareedaa saniin isin jaaladha hordoftoota daawwattoota kiyya kan na jibbitanis kan na jaalattanis ummanni qaqashtiin ummanni gaggaariin ummanni babbareedaan kuni haqiqatan arra maal jaan mataa jiruu irratti imaamata uffatan jaan arra mataan ku yoo hin jiraanne ani arraan tana koofiyyaa tana uffachuu hin danda'u jechuudha arra yoo isin hin jiraanne bakkin anilleen da'awaa fi hadiisaa fi qur'aanatti barsiisuu hin jiru jechuudha maaliif jennaan nama jiruu irratti waa fi'attaatilleen hadiisaa illee taatu jechuudha sababaa keessaniin yoo rabbii biraan qeebaltii argadhe jannata illee argachuu danda'a yoon arraan tana asirratti waan dogoggora illee isin barsiise sababaa isin jallisuu kiyyaatiin rabbiilleen itti nagaafata jechuudha saniifuu duraan dursee jaalalaan isinii qabu kabajaan isinii qabu
haga arraa waggoota meeqa jechuudha since 2007 asirratti warri maatii waliin taanee Facebook irratti waliin jirru kan biyya keessattuu hordoftoonni kiyyaa irra guddinaan Facebookiin kun gizee himu warra biyya Saa'uudiitu hedduu si hordofa jaa warra biyya Itoophiyaa si hordofa jaa sadaffaan I think warra Egyptiiti warra akkasumatti warra Ameerikaati baay'ee tokko ulfaadhaa galatoomaa sababa namni tokko hadiisa tokko share naa godhen Rabbi biratti subhaanahu wa ta'ala mindaa guddaa naa qabdi dhugaan isin hima dhugaa walitti himnaa miti ara namni tokko hadiisa tokko haati share naa gootu Rabbi biratti subhaanahu wa ta'ala qabriitii keessatti bu'a guddaa naa qabdi cubbuutii yatanen an hin beene diliitii yatanen an hin beene sababa sanin Rabbiin irraa harcaasuu danda'a sababa sanin addunyaa fi akhiratti miizaana kiyya Rabbiin ol kaasaa jechuudha kanaaf hadiisaa fi qur'aana yoo share nu gootan wallaa yutti ilaaluu beekan خناف ألفنا قدان وبراك أبدان خبجا قدان وبراك أبدان ويوم ألفاد سنين جنة رسول ربي عليه الصلاة والسلام الدال على خير كفاعله جي نمني خيري تكتي سيكاج إلجي خيري سن ساباخي تنني أركمني توكو رجيفتي بو أرابو فتو من دانا مساني أسو ربي نراني رسني قوتو تراك أبدا نعم أنا إن شاء الله على كل حال فلنرجع إلى الموضوع ميغا أرى خيستو ورمني سوتا duraan dursee galatooma ulfaadha dhaamsaan isinii qabu gara Minnesotatti dabarsaa jechuudha. Yaa warra Minnesota. Yaa warra biyya kiyyaa jechuudha. Minnesota jechuun biyya tiyya talammadaati, harmee tiyya talammadaati. Arra komii isinirraa qabuufin isinii dhufe anis asuma keessaan jira beeke. Waa'ee keessattuu graduationaatiin wal qabate jechuudha. barana rabbumaa jira jenneeti graduation haga humnateenya hunda dhaquudhaaf yaalii goone haga dandeenyu dhayne haga dalagaa fi jireenyi nu mijjeese jechuudha alhamdulillah jaalannes jaalanne xammoo gartee qalbiin keenyaas itti nu rifattees du'a mu goonee fi rabbi haa laafeessu jennee bira dabarre jechuudha ana mata dhuunfaati yaamitiif mitaniin dubbachuu barbaadu waan kana graduationa akka Minnesotatti godhamaa jiru kana namoota hedduudhaan dubbise sila barruudhaan namootaan dubbise san maqaa isaaniitii fi sarveen fuudhee san sila godhe bareeda nattola haa jennu arraan tanaa Minnesotaan haalli graduationa itti gaggeessaa jirru yoo akkam laalte ani personally kan inaan beeku barattoota almost yoo akkam xiqqaate barana barattoota 200 ol 300 oltutu high school fi college jidduutti akka Oromootti eebbifame duraan dursee akka nama tokkotti akka lammii biyya keenya Itoophiyaa dhalatee biyya Ameerikaatti godaanee as jirutti hawaasa kiyya kan high school baratee eebbifame arguun gammachuu guddaa hawaasa kiyyarraa nama kolleeja baratee bachelor degree isaa fudhatee masters isaa fudhatee PhD isaa fudhatee arguun kiyya anaaf gammachuu guddaa rabbiifillee galata guddaa galchina rabbiifillee galata guddaa galchina tanarraa rakkoo hin qabnu alhamdulillah yeroo amata ama diddaman dabre kana keessatti hawaasni keenya joolleen isaaf dhalatte guddinaan hedduun high school barattee fixuun manaamaa fi abdii nuti manaamaa turre waan kana ni garraahi hawaasuma biraatiif harka dhawaa turre arra hawaasni keenya high school baratee fixee kolleeja nu baratuun gammachuu guddaa ulfina guddaa kabajaa guddaa keessattuu dubartoota keenya warroottan abbootii manaa malee abbaa manaa malee ilmaan isii itti marxifattee duuda isii itti hidhattee mudhii itti hidhattee ilmaan kana guddisuuf jecha rakkoo meeqa dhadhamtee hobaa isii ilmaan kolleeja ilaa high school ilaa kolleeja itti guddifattee barsiifatteef rabbiin fayyaa iimaana guutuu rabbi isin haa kennu tahiyyaa lakum kabajaa guddaatu isiniif mala this is my respect for you keessattuu dubartoonni ilmaan keessan kutaa tokkorraa jalqabee elementary middle school high school college haga humna keessanitti hancabbii tana keessatti biyya owwaa tana keessatti rakkoo tana keessatti
ba'aa bahii guddoo keessa dabartanii ilmaan keessan guddifattanii arraan tana sadarkaa ittiin ijoolleen kolleejii eebbifamtee sadarkaa maastarsiitti eebbifamte galatooma ulfaadha wayyooma osoo arraan tana ijoollee tan isin jala caccabxanii jalatti dheebottanii jalatti beelooytanii guddisuu baattanii ijoolleen tun sila hawaasa kana arraan tana hannaanis tahee badiinis tahee rakkoo adda addaatiin hawaasa kana maqaa balleessite akka hawaasatti akkam taana waliin jenna jechuudha. Ijoolleen teenya akkana nu godhaa jirti akkas nu godhaa jirti waliin jenna jechuudha. Garuu arra alhamdulillah ijoolleen teenya high school fixxee kolleeja nu fixxee eebbifamtee akkas as gahuun gammachuu guddaa nu dhaggeeffama. Akkasuma abbootiin kophaa haadha malee ilmaan guddisaa jirtanis ulfinaa fi kabajaa guddaatu isinii mala. Galatooma ulfaadha. Rakkoo meeqa osoo habbuqaa jirtan marxifattanii ilmaan keessan arrarra booruu wayyaa wayyattanii guddisuun kabajaatu isinii mala. Akkasuma haadhaa fi abbaan waliin jirtan ilmaan keessan irratti hedduu invest gootan hedduu waan qabdaniin ilmaan keessan bira dhaabbattanii sadarkaa ol aanaa kolleeja bira dabarsitanii ilaa sadarkaa PhD'tti ijoollee teessan sadarkaa ol aanaa geessan kabajaatu isinii mala isinis. ulfaadha galatooma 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 jazakumullahu khair aljazaa bareeda kanarraa rakkoon qabnu rakkoon gammachuu teenya akkamitti ibsannaadha eega ijoolleen graduate high school irraa goote bifa kamiin hawaasa keessatti guyyaan eebba ilmaan keenya akkamii gaggeeffamaa jiraadha bareeda sa graduation kana atilleen dhufte maan nutti himtaa jechuun keeni mala gariin kee dhufe wannin dhufeef si sodaadheetiin dhufe yoon kanin eessuma ta'uuf dhaqe ka eessuma ta'uuf bira dhaabbatte naan jetta ka adeera ta'uuf bira dhaabbatte naan jetta ka adaataa ta'uuf bira dhaabbatte naan jetta ka maariyyoo mixirqeshoo jetta nuti gaa nama imaamaati namaan salaannaa quraana qaraasisnaa hawaasa kana hundagaa haga dandeenyutti guyyaa gammachuusaa irraa qooda fudhannee waliin gammachuu barbaanna. Wanni dheenuuf bakka sanitti munkarri akkan hojjetamneef badiin akkan hojjetamneef dhaamsa dabarfannee deemnaa jee. Dirqamaatu irra jira. Shari'a Islaamaa keessatti waa sadiif bakka takka dhaquutu sirra jira jaan. Yoo bakka san dheexee haqa dubbattee gorsitee kan ummanni suni carraa dubbattee haqa islaamummaa bareedduu tana isaan barsiistee deemuu dandeesse walgahii san dheexee dubbatu irraa haftee munkarri sun hammaaturra dheexee munkaraa wanni itti jiran sun munkara ta'uu yoo badii jiraatan badii ta'uu yoo dhalaa fi dhiirtii wal keessa laaqamtee badii dalagamne aboo rabbii sodaadha yoo muuziqaan baname rabbii sodaadha jechuun ala teessee isaan hamaturra dheexee bakka sanitti da'awaa godhuutuuf sifirra caalaa jiran bakka akkasii dheexee akka nama daa'itti akka nama imaamatti akka nama sheekatti dhaquun barbaachisaadhaan yoo hadhaamsa bakka sanitti dabarfachuu dandeessu taate. Sababa ati achi dheexeen yoonii fi munkarri kan irratti yoo taate. Sun san. Amma dubbiin ijoon an deemuuf tanaa miti. Uummata keenya. Wayin isin gaafadha. Yoo akkam xiqqaate barana maqaa eebbaatiin maqaa giraajuweeshinaatiin yoo akkam xiqqaate 500,000 Minisootaan hin baasne jettanii ni yaaddanii. Yoo akkam xiqqaate hawaasni Oromoo qofti graduation ijoolleen teenya eebbifamtee high school irraa kolleeja irraa baateef yoo akkam xiqqaate an hawaasni kiyya ka Oromoo yoon akkanatti kun beeta qiyaasa kiyya $500,000 $500,000 jechuu hin baasne moo baasan jettame komanti godha. Barattoota barana graduation high school fi kolleeja irraa eebbifamaniif yoo akkam xiqqaate akkam Minisootaatti bajetni bahee jiru kanin ani akkanatti taa'e qiyaasa godhe jechuudha. From $300,000 to $500,000 Minisootaan baastee jirti jeetiin amana akka hawaasa Oromootti. Iddoo bakka ijoolleen itti nyaataa fi dhugaatiin godhamee qopheeffamee galma kireessurraa galma tokko kireessuudhaaf yoo akkam xiqqaate $1,000 ilaa $3,000 yoo xiqqaa karraa xiqqaatiin sin jaa.
galma tokko bakka joolleen ittiin guyyaasan maatii yaamanii hawaasa yaamanii afeerraan bakka sani godhamu yoo akkam xiqqaate doolaara kum takkarraa ilaa doolaara kum sadiiti. I'm talking about minimum laafaan naalakka achumatti decoration waan jaamu jira guyyaa san bakka san tolchanii bareechanii iddoo stage san bareechuu yoo akkam xiqqaate kharraa laafaadha doolaara 500 kharraa laafa anama I'm not exaggerating beekiga I'm telling you the minimum cost kharraa laafaadha decoration ni khagarte akamati baluni fi mal finyu mafakkanat sitara fanistet mogotu yo akkam xiqqaate doolaara 500 sun 100 ala 100. If you want the best one if you want the best stage at your decoration asa yo fete ila dolara kuma sadira ila dolara kuma shaniti. If you want the best one, you know, barida sa kharuza di siti demina kharuza ila dolara kuma didemitu khasiqu jira kuma khodashani jira yachu stage ko fa bekh decoration ko fa khani istimajru so na lakai yo jollen ila dibba sadihi dibba afuri graduate ko te barana. Okay, maatiin kun tokko tokkoon galma kireessuu qaba, decoration godhuu qaba. San qofa miti nyaataatu guyyaa san namni yeroo graduation hanga guddaa walirra hiru dur walirra hiru ture amma maali hoteelarraa nyaata kontraata fudhataa jechuudha. Yoo akkam xiqqaate doolaara 2,000 ilaa doolaara 5,000 sunis. Okay, naalakka shalaggi godhe. Barattoota 200 ilaa 300 graduate godhe barana. Okay, then okay, listen up very careful. Namoonni gari ga to the points ila wanni maalini achitti bahu yoo akkam xiqqaate family tokko ila doolaara 10,000 ni baasa jeetiin amana. 10,000 bakka galma qabdee nyaata gootee decoration gootee minimum I give you $10,000. Okay, ati arrantana joollee dhibba oltuutu graduate godhe jechuudha. Mee kudhan joollee dhibba tanaaf kudhan hin dhaye galma qabuu fi nyaata godhuu fi decoration godhuudhaan I give you $10,000 each family jechuudha. Okay, kudhan times dhibbatti lakkaa'e kudhaniin bakka dhibba takkaa meeqa taati kudhan huguu dhibba takka jechuudha. Nam lamatti 20, nam sadiitti 30, nam afuritti 40, nam shanitti 50, nam jahatti 60, nam torbatti 70, nama 8 yoo graduate godhe 80, namni 9 yoo graduate godhe 90, namni 10 yoo graduate godhe 100 takka nama 10tti 100 takkaatu be. Okay, okay, namni 20 200, namni 30 kuma 300. Watch this. Namni okay afur akkasuma deemee jechuudha. Namni 40, namni 50 qoftiin kuma 500 yoo minimum baase jechuudha. 10,000 baase. Okay, this is where we are as Minnesota. Budget akka Minnesotatti barana yoo akkam xiqqaate graduation party daf jechuudha. For graduation party, high school, college, narahim yoo akkam xiqqaate doolaara over $500,000. I'm not exaggerating goone beekun. I'm talking about minimum. Okay, my brother and sister, what is going on? Where are we going? Esa deemaa jirra. Khamallaka qabu alhamdulillah yoo dandeettiitti qabaatee baasee walii godhe no problem. I'm not asking exaggerating, but this is the right thing to do. Why wasting all this money? Why? Maalif kudhanii ol maatiin tokko barataa tokko high school barateef baasa. Kudhanan san yoo daa'ima saniif kannee gurbaan kun intalti tun ganaa kolleeja amat 4 qara'uutu isirra jira.
makiinaadhaan bitadhu hoo uskuula deemtaa dormii deemtaa nyaata si barbaachisa uffata si barbaachisa kitaaba si barbaachisa qalama si barbaachisa maallaqa kun kudhanan san yoo ijoollee tana yoo qabaannee kannine maal qaba badala kun kudhan yaamnee kun kudhan baasnee decorationatti goonee galmatti qabnee namni dhufee nyaatee sirra haaswa bal abaluun graduation akkanaa goote barsitaaraan akkanaa takkanaati fokkottuudha stagein akkatti fokkottuudha nyaanni isiin bareedu uffanni isiin bareedu khan si farsa khan si abara khan si jaja this is all you paying $10,000 for. Let me ask you ati bu'aa ilmoo teetirratti graduation party guddaa san godhuudhaaf ilmoo teeti barumsi dabalamu maali? Bu'aan dabalamu maali? Just ask yourself. Mizana godhuu qaba namni muslimaa mizaanaan deemaa bara. Kun kudhanan san yoo ijoollee tanaa kannine hoo maal qaba yoo qabaanne? Ijoollee tanaaf lakeenyee high school kolleejetti waan isaan barbaachisu hedduutu jira. Ijoolleen tuni kitaaba bitatti gana. Ijoolleen tuni uskuula kana gizee deemtu waa hedduutu isii eeggata. Maallaqa kumaa kudhanan akka faamiliitti decorationaa fi maaliif baasnu kana osoo keenya footakka. Ama rakkoon jiru sanii miti. Kun kudhan baastee gariin kun kudhan akkana baasanii warri qabu ni baasa. Ijoolleen garii tahaati qofti daleetu. Ha abbaan biran jirre. Takka ha abbaan qofti dalagu haati biran jirre. Decorationa haadhaa fi abbaa wal gargaaree ilaa kum diddan baasee guddaa godhan agartee hinaafti ijoolleen tun gariin. As deebitee haadhaan anis joo graduation akka abaluu sannaaf hin goone an kolleejatti deebi'een qara ufaa jaanee fedhe. Graduation akka abaluu san gurbaan abaluu kun kudhan argate ani kun kudha shan argatuun qaba. Graduation akka saasan naa godhuu qabda magaalaa tana hunda walitti afeeruu qabdaa jaan. Shartii godha. Haadhaa fi bakka deebi'ee ati yoo kana naaf hin goone ani hin qara'u takkaamoo graduation sanuu hin godhu jaan jechuudha. Amma haati ilmaatuun kophaa ishii daleeti. Deemtee akka taatu taatee rakkattee graduation gootiif jechuudha ilmoo kanaaf. Halkan san osoo graduation hin dhumne boksiin maalleen itti guurame rabshaadhaan fuudhama jechuudha. Sometimes this is what happens. Ijoolleen teenya amma gammachuu namni achi dhufee isaaniif gammadurra fookasiin guddaan maallaqata. Fookasiin guddaan maallaqata. Yoo maallaqa kanan kanine sin dhiisuu nama joo jira haadhaan. Sin dhiisuu nama joo jira abbaadhaan. Do you know this? You don't know this. You don't get to hear everything. You don't get to see everything jechuudha. Ijoollee tana maal keessatti uumaa jirra dhiiroo? Ijoollee tana keessatti maal uumaa jirra? Akkamitti ijoollee tana guddisaa jirra sunsani? Atlantaa kanatti nama if ajjeese jechuu dhageesse sababa graduationatti. Biyya Atlantaa tana keessatti namni tokko nama Abashaati hiriyaan isaa graduationa waliin high school irraa graduate godhanii hiriyaan isaa graduate godhee haadhaa fi abbaan isaa graduationa godhaniif. Graduationa guddaa godhanii namni dhufee nyaatee maallaqallee buusaniif. Gurbaan hiriyaa isaa kunis gaddeebii haadha isaatiin graduation akka abaluusan anis naa godhuu qabdaa jeen. Namni kun walii lama. Nama hedduu nama keessatti fudhatama qabu jira. Namni hedduu beekamtii adda addaa qabu jira nama kana keessatti. Namni gadi amma fakkeenyaaf yoo nama afeeri magaalaa guutuu kan dhufuuf jira because namarraan hafu namni sun. Nama gari jireenya isaa injifatuuf halkanii guyyaa dalagaa isaa malee waa takka waan hawaasni itti jiru kana hin beekne. Yoo nama yaame hedduu harka nama biraan qabu takkaan hedduu nama hedduu sin beeku nama waa xiqqashoo dhufa jechuudha. Amma gaa miskintichi haati isaa tuni nama dalagachuu malee waan biraa keessa hin jirre hawaasummaa tana keessa hin jirtu. Isiinis akkuma hiriyaa isaatiif godhame sanitti graduation gootee afeertee nyaachistee obaaste. Namni hedduun hin dhufne maalleen hedduun isin buune sirrii dhaggeeffadhu. Namni hedduun isin dhufne maalleen hedduun isin buune haguma wahiitu maalleen bu'ee namni inni su'aa xiqqasho dhufe. Amma gurbaan kun ilaalcha laal gaa ijoollee daa'imummaati.
saahiba sattas garagalee aboogaa graduation kan arkee nama hedduu si dhufe waa hedduu si busanii ani immoo je namni nan jaalatu kanaaf graduation kiyyarratti namni hedduun hin hirmaanne خلاص أنا الدنيا تنسين إيسا جئتي لبوسا غلافة يجو دائما أتلانتا أمتا خنا سامرا خنا بليسو سامرا وان تاريخ أمتا إيه راسي تبچانجرو within this year Atlanta Georgia لال إلا تجولي خيني خيستي أماجرو جرنا خاقابو أكاقابو تيوانا تجرا خاين كامني هنا في ركتي هراري هادا في أباسا ركي ساجرا Okay. Waan kana akkamitti if duraaf furmaatni godhamu qaba. Akka community Oromootti dhugaan isinima. Namni maybe walitti dubbatu saalfata malee wallahi thumma wallah hedduun namaa ni gunguma. Si abaaraa dhufa. Gaafa ati graduationa kaarditti ergite graduationa kootu jetteen ni xiqqaata namni gammachuudhaan gammadee si dhufaa jiru harka guddaan dadhabatee khahiraare hun khaxaafashee hun namni hadhaawee si abaara dhufa si ebbisuu miti dhufee si abaaree deemaachi osoo sin ebbisin maaliif guyyaa tokko keessatti nama 7 oltuutu graduation siyaama nama 7 within one day weekend jirtu keessatti maybe sometimes 14 Saturdays nama 7 Sunday nama 5 nama guyyaa tokko keessatti graduation 7 deemee haatiyaan ta'ee beenamti kunis nyaata godhee abaluun naa dhufa jee qophaa atiin dheeta gandas yoo dheetu mee dhaggeeffadhu amma ati graduation kana abaluun naamee jattee dheeta nyaata qopheessan kana xiqqoo xiqqoorraa dhuyitee deemta nyaattee deemta sitti aaran khaanis ni dheeta daqiiqaa 30 akkana turta xiqqoorraa nyaattee waan gootu gootee deemta mee amma nam intalti takka dhalaan takka irra fakkeenyaaf tagartee qabbana tana keessa hancabbii tana keessa gabbaatee daleedee rakkattee galtu tun graduationa habbaa 7 guyyatti yoo dheetu yoo akkam xiqqaate meeqa kafaltee galti beeta guyyaa san yoo akkam xiqqaate minimum $700 kafalti garii akka faamilummaa akka hiriyummaa walitti dhiyaatuun nama tokkoof $200 hannufaatu jira amma hisaabiga yoo barana qofa namni 50 si afeere $100 yoo namni 50 si afeere 50 san 100 kakanniti yoo taate $5,000 kannite jechuudha annama afaanii baafatee wallahi naas nama naan jee jira ani samara dhufu tikeeta muradheetiin Itoophiyaa deemaa gizee iskuulii ebbi gizee graduation daate ifirraa biyyumatti deema 5,000 asitti spend godhu san haadhaa fi abbaa kiyya biyya Oromiyaatti dhaqee ittiin bashannanee fi faamilii kiyya laaleetiin ittiin dhufaa naan jee graduation jalaa hun baafadhaa naan jedha mata dhufu ana sin taa'u naan jee namni sirri dhaggeeffadhaa hawaasni xaafashee jira namni walit dubbatu saalfatee jira anamma najibuuni malta naaloluu ni malta sakiyyaan kun waan dubbatu dhabe no ya akhi rasuulaatu alayhi salaatu wasalaam واسدي ربي اسنيف جبنون جي درك اما امانتين رجراف تبجو جرا واسدي تا ربي اسني جيب خيسا قيل وقال جان جت جامي جت اما graduation exerete competition ate abalun barakasitti gote abalun DJ yamte abalun yamte abalun hiddu akasitti afete abalun baka gudda akasi qabde ama competition kanate akas jaani bar achitti akas jaani bar akkana godhani bar haasawa kana obbalisu namni haasawa biraan jiru yeroo samaraa kana abalun bar akas gote abalun akas gode abalun akas te asimbe achimbe ya akhi tana rabbi nujibbe jira takkaje wa idaa'at almal mallaqatti tabachulle mallaqalle israfa godu mallaqa balleessu wallahi thumma wallahi dhugansima graduation amni sotta kana keessatti yoo hum mallaqa balleessu hintaane maaltu mallaqa balleessu jam
torbaanirraa nyaanni achitti godhamu torbaanirraa galmi achitti galmi kum takkarraa ilaa kum sadiin qabamu kun for what ijoollee tana jannatatti ofu jirramu maallaqa san fuunee yoo ijoollee tana bu'aa tokkotti buusne maal qaba yoo akkam xiqqaate kum doolaara $500,000 oltutu baafame yoo akkam xiqqaate galma guddaa tokko kum miliyoona tokkoon binnee waggarraa waggatti ijoollee tana achi keessatti yoo ofumaaf nutummaanu akka hawaasatti dhufnee ijoollee tana badhaasnee hoowa badala namu akka faamilii godhatu yoon taan maaliif atummaan abbaan haati obboleeyyan haga faamilii gootanii maa dubbiin warraan gabaabsine maaliif nama hiraarsitan maaliif wal hiraarsitan diino maallaqa daran yeroo namni si dhufutun maallaqa ol akka taate beeta gariin dalagaa isaatirraa guyyaa san ofii fudhatee vaakeshina fudhatee ilmaan ofii sa'aa waliin gaggeessuu qabu gubee waa meeqa dhiisee si dhufa garii jaalalaan dhufa dhuga garii immoo if jibbaa dhufa abaluun tun yoon irraa hafe boykat na gooti salaata yoo masgida walitti dhufne nan dubbistu wallahi manguddoon garii akkasitti lubbuun sakraatatti seenteeti graduation akka dhufti gariin aboo yoon abaluu tana graduation isitti irraa hafe assalaamu alaykum masgidatti naan qudhitu boykat na gooti naan ooddi naan dubbistu sodaasanii fi firraa si dhufa namni duba ho akkanumatti akka hawaasatti rakkoo kana osoo garuu callisaati usaanun jettanii hawaasni rakkatee jira ukkaamamee jira hay waan kana amatuunuma dubbanna inuma amata dabarerra amata kanarra irra sharafte dubbiin amata dabarerra amata kanarra sharafte waan rakkoo dabalamaa jiru malee maaliif come on kanaaf this is what I think my brother namu ustani callistani wallaaluudha miti meesingu maalleeni miliyoonatti dhiyaatu kun graduation party qofaaf gizeebo just only for graduation party over $1 million akka hawaas oromotti sit down and calculate this amount maalleeni namni fiduufi maalleeni ati baastee jiru yoo walitti madaalte it's over $1 million just within only this summer kanaaf callisuu hin dandeenyu akka hawaasatti one solution that I can think of furmaani tokko kana nyaatu lama siifin kana tokko ilmi kee intaltiti yoo graduate kooti adeero maallaqa qabaatta fuudhii maallaqa san daa'ima saniif ol kaa'e barama biyya faranjii kana keessa jirra malee nuti qaamaan jirra malee hojiidhaan hin jirru beek fakkeenyaaf biyya faranjii kana keessatti daa'imni guyyaa si dhalaterra akkaawuntii bantaaf silaa maallaqa inni kolleejatti deemu silaa seevingii isaa keessatti kaayoo qabdaaf nuti akkas godhuu amma faranjii biyya kanaa laal gizee graduate godhan irra guddaan haadhaa fi abbaan dinara jaanii hoteela dhaqanii waliin nyaatanii waliin bashannanii faamilummaan waliin adda galan bakka yoo akkam xiqqaate $500 waliin spending godhan yoo akkam xiqqaate deen kaan ijoollee kolleejaaf waan isaan barbaachisu jaanii waan akkaawuntii isaanii keessa kannaniif nuti immoo qiyaamaa nu dhalatteetu maali what is going on higa maali callisuun kun yoo furmaata here is what I would think adeero basementii ni qabda manuma kee keessatti galma deemtee kumaa fi wayin kireestu dhiisi hiraata godhi guyyaa graduation ilmuun tun si eebbifamte san hiraata godhi obboleessa isaa obboleetii isaa adeera eessuma haboo fira aanaa immediate family waliyyaami nyaadhaa dhugaa don't even expect any money from anyone namni haga sun ollaa keetii fi family walii godha akka laafis amri ifirratti hin jajjabeessin namarrattis hin jabeessin lamaffa yoo kanallee dadhabde masjida qabda amma masjida afurtu jira fakkeenyaaf akka muslimatti Daarussalaam jira Bilaaltu jira Toohidii jira Toofiqii jira akka masjidatti masjidni hundinuu keenya osoo ta'u
namu bakka guddinaan itti dhihaatu qaba. Amma fakkeenyaaf namni naannoo Minneapolis galtan hedduu guddinaan masjid Tawfiq salaatan. Namni naannoo Freely Blaine dhihaatan Bilal salaatan. Namni naannoo gartee St. Paul kanatti dhihaatan Tawhidi salaatan. Namu membara masjida isaa qaba. Kan membaran ta'een illee ararraa membara ta'a deema masjida jalatti. Akka membara masjidatti waggatti masjidni galma qaba masjidni hundinuu. Galma isaa keessatti ijoollee eebbifamtee tana graduate goote tana nyaataa fi dhugaatii qopheessee fi sirrii dhaggeeffadhu. Ijoollee tana sartifikeeta qopheessee fi akka muslimatti akka hawaasa Oromootti walitti dhufnee ijoollee tana jabaadha. Baradha. Dhaamsa hayyootarraa, dhaamsa doktorotarraa, injineerotarraa, profeesotarraa, barattoota ciccimoo kolleeja keessa jiran ummata jajjabaa adda addaa hawaasni qabu kun walitti afeerree haasawa isaan jajjabeessu. Barumsa kanatti sadarkaa ol aanatti isaan ol oofu haasawa babbareeda akkasii goonee fi ijoollee tana badhaasnee yoo doomne I think this is one and second solution jetii yaada. Sani achitti immoo aadaan nuti ammaan tana karaa godhannee itti deemaa jirru kun aadaa faamilii addaan kuttu, aadaa hiriyummaa addaan kuttu, aadaa hawaasa walitti buustu, aadaa hawaasa adda fageessitu, aadaa ijoollee teenya mooraalii isaaniitillee akka malee miitu. This is a big disaster. And ammallee we wasting a big money. Maallaqa kana osoo walitti qabnee wahin haagoon osoo jenne namni si dhagee hin jiru. Namni si dhagee hin jiru. Kanaaf here is my humble suggestion. Namni dadhabatee jira jarana. Harka dhibbarraa harki 90 si abaaraa dhufa. Atiin eebbiseettee hamtami dhufee si abaaree deemu jira. Almost but yoo akkam xiqqaate namni Minnesota graduation party qofaaf afeeramuuf yoo xiqqaate doolaara 5,000 kafalu jira samara kana. Keessattuu barana yoo akkam xiqqaate namni afeerame yoo akkam xiqqaate doolaara 5,000 kafalee jira. Yoo namni 50 isa afeere beeki. Dhibbaan bakka 50 meeqa arra ijoollee dhibbaa oltu graduate godhee beeki. So namni waan kana humna isaati amata hunda waan tax return irra argatu samara graduationetti baasu jira jechuudha. What is this? Amma namoonni garii harkaan deebifachuu qabaa sinja aboo dhiisi waan kana irra laafisi. Bar graduation hedduun argame harkaan deebifachuu qabaa sinja maal harkatti deebifachuu kun? Eenyu si dirqama guduraa kannu? Wanni ati deebifattu hin jiru adeeroo. Khasaara yoo taate malee. Irra guddaa namni 10,000 baasee gariin 5,000 argata deebi'ee waluun madaalu. Gariin aboo qarshii 10,000 yoon baase 15,000 argadhafaa jedhee graduation godhaaf jolleef. Guyyaa san namni hedduun bakka hedduurraa afeerraa jira, aruuzaa jira, haja adda addaa jira, dhufu dhabuutu danda'uutu dhabuu mala. Then he ended up not even getting paid 5,000. Khasaare moo khasaare amma? Warra akkasii jaaju warri garii moo lakkii gammachumarraa maallaqa qaburraa ijoollee isaa tana godhee family maallaqa illee kan barbaadanii jira beeka. It doesn't mean I'm not saying everybody wants the money. Hedduun isaanii ni beekan akka maallaqa waan itti baasan san gad akka harkatan ni beekan khasaaraa ifirra fudhatanii ijoolluma tana gammachiisuuf warra godhu jira. Hamileen ijoollee tun haanuma gammadduu jaanii adeeroo hamileen ijoollee tana hin gammaddu. Ijoollee osoo graduation party hin godhaminiif high school fixxee kolleeja fixxee doktora taatis agarree. Ijoollee graduation godhamee fi tatakkaa eegasboota kolleejitiin deebiinis agarree. Ijoollee graduation party goonaa fi akka kolleeja nuuf jabaattu jedhee warri godhe ijoolleen kolleeja deemtee fi fixxee haguuti adeeroo. Ifin sobinaa. Ijoollee teessanii jaalattanii maallaqa silaa galmatti qabdan decorationatti gootan nyaatatti bittan san ijoollee teessaniif kolleejaaf ol kaayaa. Shartii godha yoo ati kolleeja deemtu taate ilaa 20 ani waan kolleeja irratti siin gargaara. Makiinaa ta'e, inshuraansii ta'e, gaasa kee anaa sii kafala. Ati iskuuluma naa baradhu maallaqa yaadiin dalagaa yaadiin jettee ijoollee kee yoo jajjabeessuu dandeesse kuni furmaata tokko.
Joolleen teenya ta high school fixee graduation isaanii akka aruuza daranitti godhameef aruuza Haacaalee hagamtu kolleeja fixee eebbifamaa jira. If gaafadha wal gaafadha. I say what I say, what I believe. Akka hawaasatti akka nama tokkotti quuqaa hawaasni keessa jiru rakkannee je'ee booyaa jira hawaasni. Maallaqa qofaa miti yeroo no guyyaa tokkotti ugguu namni 10 siyaamu kanaaf dheexee yoo kana hafte namni sirra laala. Ati gosummaadhaan deemte sinjaan, ati fira bira dheexaa kaan biran dheexu sinjaan. Namni rakkate, namni wal hamachuu dadhabate hama bakka manguddummaa nama ta'aniif jira. Graduation xiyyanatti hin dhufne, abaluu dhaqee xiyyanatti hin dhufne jee nama manguddummaa ta'aniif jira. Jaarsooleen gatta'anii fira akkasitti wal madeessee walirraa murame ha walitti arrasanii jira. Haya akkamitti callisuun danda'amare osoo kana garuu. We need to come to the table, guys. I call upon Masjid Afranu. Yo Masjid Tawhid na dhagaa jiraate, yo Masjid Bilal na dhagaa jiraate, yo Masjid Tawfiq na dhagaa jiraate, Darussalam na dhagaa jiraate. Jarana sirri dhaggeeffadha. Nuti ummanni beekaan dilli kun osoo jiru, imaamotan dilli kun osoo jiru, hawaasni keenya humna masjida ol dabree arraan tana aruuza akkitti gaggeessaa jiru. Aruuzas ha galgala paarii qabu sheekootiin dheexee ni haa osoo godhuu diddani bareeda. Akkam gona wallaallee bar aruuzni kun ni haan isaa masjida nunjaan, galgala immoo dubartii qofa nunjaan. Yoo as garagallee deebinu immoo galgala khanummaa masjida godha. Ama aruuzni ha masjida godhamitu irra hamaa ta'eehu. Guyyaa masjidatti ni haan huyisisanii galgala kunnoo caffaraa bulchan ijoollee teenyaa hawwota keenya. Obboleessu nutti illeen sobinaa, nutti illeen kijibinaa. Please nun afeerinaa aruuza laaqaa qabuu fi aruuza gartee wallee qabu. Please nun afeerinaa. Maqaalee nun balleessinaa. Achumatti waan godhattan godhadhaa fixadhaa deeroo. Kaan guyyaa sila akka biyyatti, guyyaa sila akka sabaatti gootanis muuziqaa malee isiniif hin taatu wayinsi gaafadhaa qoy. Eenyummaan keenya muuziqaadhaan ibsama. Aadaan tun isaa dhufte. Waan namni akka waliigalatti qabu dirqama muuziqaadhaan dhalaan qullaa si keessa dhuftee muuziqaan dhuftee kabajaan diin dhabamee, kabajaan sheekotaaf dhabamee, kabajaan haganuma islaamummaan nuti beenu. Yaabboleessu duba haala kanaan eessa deemaa jirra? Akkam taana? Dhaloota kanatti maal dhaalchisaa jirra? Haala kanaan rakkoorraa furmaatatti akkamitti baana? Egaa Rabbi nu gargaaru, Rabbi nullee haa qajeelchu, nuufillee haa qajeelchu. Mee amalal waan tokko isin haa jiru. Ani masginni afuranis akkamii wal dhufnee waan takka godhuu dadhabnee Osfaanaan amata soddam je'ee hawaasa kana khayriin taatu sharriin taatu wali qabee barhunnoo isteediyeema san guddaa biyyarraahis wallisaa isaa afeereetuma ittuma jiraa bara. Nuti masginni afuran akkamitti walgahii guddoo islaamaa biyya tana keessatti takaleessa deemaa turteelleen dhabamtee dhaabnee akkamit namni lakka islaama masginni isaa guddatun hawaasni guddatun jabaachaa dhufaami. Haga Osfaanaallee hanqannee bara. Osfaanaan waggaa 30 isaa hunnoo isteediyeema guddatti bee sharri haa taatu khayri haa taatu inni dalagu jiru itti cichee biyyarraa waan fidu fidee hawaasa guurate isin jala nu jala jechu. Nuti immoo teenyee kursi irratti ol nyaanna. Eenyu khutbaa godha, eenyutu niqaa godha, eenyutu mixirqishoota, eenyutu kana rakkoon teenyee jechu. Iida waliin salaatuu dadhabne adeer waan biraa dhiisite. Osfaanaan waggaa 30tti Oromoo Minnesota qofa miti, Minnesota alallee wali qabee
isteediyeema guddaa kireesseef doolaara 1,400 ani isaan faarsuu kiyyaa miti waan isaan godhan nuti silaa ummanni muslimaa beekaan keessa jiru hayyuun keessa jiru aalimni keessa jiru aaqilli keessa jiru manguddoon keessa jiru hawaasa kana walitti qabuu dadhabnee khara jannataa oofuu dadhabnee jechuudha muhaadaraa walgahii waggatti silaa biyyarraa sheekootii gurguddoo ciccimtuu hayyoota yaamnu ta amata 19 deemaa turte sanillee dhabamsiisnee calgoone deebineemo osfaanaa komanna deebineemo hawaasa komanna yaa akhi nuti warri dhukkuba qabu duraan dursee rakkoon teenya eenyu khutbaa godha maaliif khutbaa abaluu hin godhini eenyutu ni haa godha maaliif abaluun ni haa godha maaliif abaluun ni haa godhini abaluun ni haa godhu abaluun ni haa hin godhini abaluu haa salaachisu abaluu salaachisini abaluu haa dubbatu abaluun dubbatini abaluu akkasa achiin haa bahu asin haa bahu this is our problem where are we hawaasni eessa jira deero waggaa namni waggaa meeqa hawaasa kanaan deemne lakka masjidni keenya guddataa deemun lakka hawaasni guddataa deemun namni gad deemaa dhufa osfaanaa kun arraan tana abbaan silaa nuti ta'uu qabaabar kana beetanii hawaasa kana sila abbaatti taanee dogoggora isaanii qaceelchinee haala salaataa mijjeessinee hubbaan tajaalalaa fi takkummaa taatee muuziqaan irraa haftee namni walitti dhufee waliin nyaatee silaa hubbaa taphateetuma silaa deemu yoo nuti tokko taane isaanillee silaa nu kabajanii nu dhageenya hawaasni kunillee silaa graduationaa miti aruusa isaa hunda keessatti illee nu dhagee nu kabajee nu jalee deemaa jechuudha laakiin nuti eessa jirra irraanta namuu dantumateenyaaf jireenyuma keenyaaf fiigu jira jechuudha muhaadaraa waggatti deemaa turte ta hawaasa kana guutuu addunyaarraa bakka tokkotti tokkummaadhaan walii qabaa turte sanillee dhabame obbaleeso oromoon arraan tana osfaanaa jalatti galee jechuu masjida jalaa bahee namni gosa jala galee jechuu arra warra gosaan walgahii adda addaa deemuun nu caalee jechuu masjidan caalee jechuu warri gosaan deemu sadarkaa gosaan hammeenyallee miti beeki namni jaaramuun barbaachisaadha namni akka maatiitti jaaramuun namni akka ollatti jaaramuun namni akka hawaasa jaaramuun akka komunitii jaaramuun akka gosatti illee jaaramuun kanaan duran dhaabbadhu beeki maadaama ummanni sun gosaan hin dhaaddatin maadaama ummanni sun gosaan galtee ol aantummaa gosummaa hin dhaaddatinin maaliif arra yoo namni tokko nama ajjeese gumaa shari'aan islaamaa gosumarraa guurtii bara abaluun kun gosan qabu gosarraa gumaa guuraati irraa kafalaa jaanii bara arra dhaalmeeni shari'aan islaamaa yoo abbaan du'e haati duute ilmi yoo du'e dhaalmee bar dura faamilii warra gartee hidda abbaa haadhaa kanaatutu dhaalaa bar namni hundi hawaasa ta'eef hin dhaalu so namni tokko jaaramuun barbaachisaadha laakiin immoo ani akkam taana obbaleeso ta Itoophiyaattis yoo gabbuutee ilaalte ani dhiifama naa godhi obbaleessa keenya afaan kabajaatiin isa dubbadha gurbaa bayaan ja'amu san arraan tana sheekootiin teenya ta Itoophiyaa jirtu majlisni Itoophiyaa jiru dalagaan isaa hajjii qofa hoogganuudha hogguu gurbaan kun achirra taa'ee maqaa diiniin haadha teenya arrabsu abbaa keenya arrabsu haadha balu akkas je'ee gize arrabsu gurbaa kana kalee maqaa diiniin isa beekani arra osoo gurbaan kun nama biraate duriyyee osoo ta'e namni garagalee viidiyoo isaa dantaatti godhee ilaaluun jiru arra maqaa sheekaatiin gurbaan kun khaleessa darasaa ture sheeka ture khaleessa gartee da'awaa godhuu ture dubbii isaa namni arraba tokko inni dubbate maqaa sheekootii maqaa islaamaa maqaa amantii teenyaatu tuqama akkamiin majlisni arra gurbaa kana yoo hogorfamu taate gorsee ifi qabee wal'aansa inni barbaadu godhee fi gurbaa kana gartee ifi qabee gargaaruu dadhabe tattaaffii godhee yoo dadhabe akkamitti gurbaa kana yoo wal'aansa barbaade bakka inni barbaachisu geessanii wal'aansanii fayyisuu dadhaban
majlisa akkana qabnaa jechuudha arrantan Itoophiyaa keessa nama gartee khaleessa sheekha ture gurbaan kun arra maaliif akkana tahee jettanii jala deemtanii gargaartan gurbaa kana waatu isa dhibaa jira beeka waatu harka isa qaba rakkoo isaa tana maaliif akka sheekootitti akka majlisatti akka aanatti akka goosatti akka mandaratti gurbaa kana ifi qabdanii maaliif hin gargaarre gurbaan kun haadha nama arrabsaa jira abbaa nama arrabsaa jira dubartii teenya arrabsaa jira arraba inni nama arrabsu san duuriyyeen takkaa haadha nama akkasitti arrabstu baleeso majlisni Itoophiyaa maal dalagaa jirtan Sheikh Amin Ibro Rajal Qabi maali bakka isin hojiin teessan waanuma gartee ka waa'ee wanniiti waa'ee hajjiitii fi umraa qofaa no namoota akkanaa kana jala deemtanii wal'aansa ni barbaadu gargaarsa ni barbaadu gootanii fi hawaasa irraa adabachiisuu danda'uu qabdan seeraa fi heera qabdii bitini nama haadha nama arrabsu adabbiin isaan malu isaaf kennamuu qaba nama dubartii arrabsu dubartichi irratti qeequ keessattuu nama diin khaleessa maqaa diinii yaamamaa ture maali sadarkaan arraantana isin sodaadha qabdammo yoo arra gurbaa kanatti dubbanne nu arrabsa nu dubbatee jettammo maali rakkoon teessan akkami callistan an rabbi sodaadhaati yoon arra yuutuubii quraanuma tokko hadiis tokkoon laalajee gasseeni namni durana dhufu gurbaasan wannin algoritmiin kuni deemeetuma isa nafida nama biraan fidu isuma nafida akkana jechu gaafa isin ulamaan callistan gaafa isin shakkootiin callistan tarkaanfii wal'aansaa gargaarsaa haga humna keessanii gurbaa kanaa gootanii yoo dadhabdan gan seeraa feeraa jira biyya keessatti nama haadha nama arrabsu عيب يا شيخ إلى يومتي شيخ أمين إبرو راجل كبي دكتور إبراهيم حجي توفا شيخ كوتي مجلس أوروميا اتقافة ما مجلس أوروميا اتقافة ما كيساني شيخ جمال اتقافة ما قد قبضان حجي في عمره قفامتي محمد بياني في فكاتوت إسا ورها أنا ما أربسو أدبي أدب سيسو قبضان gorsuu qabdan yoo wal'aanaman wal'aanuu qabdan gargaarsa isaan barbaachisuuf kennuufii qabdan hawaasa kanarraa adabachiisuu danda'uu qabdan arrabni isaanii arraan tana namni wanni daran viidiyoon isaanii vaayiraal ta'uufi khaleessa maqaa qaala Allahu wa qaala rasuulillahi namni dhaggeeffachuu ture jara kana sunsani ijoolleen teenya tamaqaa gosaatiin arsiis bakkan buutan harargees bakkan buutan walloos bakkan buutan maqaa gosaatiin arraan tana maqaa saba bal'aa guddaa kanaatiin deemtanii wal gorra'aa jirtan aboo rabbiin waan keessan kana isin abaarramu wallahi rabbi subhaanahu wa ta'ala harka isin itti wal gorraatan san rabbi isin haa gorra abbo ijoolleen arraan tana maqaa gosaatiin maqaa wallootiin maqaa arsiitiin maqaa harargeetiin walitti duulaa jirtan biyya arabaa keessatti yoo rabbi sodaatan rabbi sodaadha wallahi thumma wallah balaa takkaa dachii fi samittiin bu'initu isin bu'uudheema yoo isin waan kana lakkisuu baattan harargees bakkan buutan arsiis bakkan buutan walloos bakkan buutan yoomii asi abbaleesoo ilmi namaa garaa hagana jabaatee deemee wal gorra'uu eegale sooshaal miidiyaa gubbaa fiddanii eenyuun dhaaddattan eenyuun maali kun nu qaanfachiistan maqaa gartee ummata Oromoo nyaattan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun addunyaarratti ummanni Oromoo idaa akkanaati baga ummanni kun dila arrahim bilisoomin jechu alagaanutti kofalchiistan tuba inna lillahi idaa ummata akkana nu keessa jiraaf rabbi dila arraa gad nu qabe idaa bofa rabbiin wanni miilaa fi harkallee dhorkateef
summi isin badi isin deemtuuni fi beekaafi inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ay awon marakan no marakan yo dubbatu taate dubbatun takkan oolle garuu maali ummanni akkana sammuun isaanii maal taate nama maaltu hadooche kanatti nama maaltu maraache maali bu'aan isaa kana hunda obboleessa ofii namni gaciibsee akka bineensa daranitti namni gorra'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna aboo hadheeffadheetiin si balaaleffadha hadheeffadhee namaa miteeti namni obboleessa ofii akkamitti namni ilma namaa akkamitti gaciibsee a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim dalagaa fir'aawni leen hin dalagin dalayde bar a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim waan fir'aawna oliti kun inna lillahi fir'aawni bar social media irratti waraabbate akkana dirreen baaslee bar obboleessoo gaafa gartee qalaa ture wareegaa ture gorra'aa turelle takkaa viidiyoo irratti hin baasne bar fir'aawni fir'aawna caaltanii bar fir'aawna zamana keenyaatti taatan amma isin maqaa kamiin gosatan bakka buutan gosa dhiisiitii ficcaan keessanuu bakka buutan ficcaan keessan a'uudhu billahi rasuulli tanaaf alayhi salaatu wasalaam gosummaan sagararra cincooyti jee sagara namni gosummaadhaaf je'ee arraan tana obboleessa isaa reebu namni akkasaa ajaawaan hin jiru addunyaa tana keessatti namni gosummaadhaan dhaaddatu namni gandummaan dhaaddatu namni sabaan dhaaddatu namni biyyaan dhaaddatu namni haga isaa cincaawaan ajaawaan tortoraan hin jiru duba namni arra ol aantummaa sabaatiin dhaaddatu namni arraan tana ol aantummaa gosaatiin dhaaddatu namni ol aantummaa biyyaatiin dhaaddatu namni haga isaa cincaawaa fi fokkotaa fi ajaawaan namaan jiru wallah afaan isaa gaafa inni gosa nama arrabsu namni haga isaa cincaawaan jiru wallah abbaa fedhe sheekhi shariifii ta'e da'uuha fa'innaha muntina jee rasuul sallam aboo lakkisa isiintun fokkottu cincooytu ajooytu dhiisaa jee gosummaa tana ittiin dhaaddatinaa ittiin walin nyaatinaa ittiin walin balleessinaa fa'innaha muntina cincooytu ufuuffee jee rasuul sallallahu alayhi wasallam arre eenyutu bakka si buufate ati يومي أس وكيف يتكبر التراب على التراب بينا كمي بينا ندتي فينشان بشان چنچاوا سنرا أممتبر بشان ترترا سنرا أممتبر بيه اوكي سنرا أممتبر غوستي غوسا تكال تنجرتو أديرو غوستي تكالين دهبران أممني غوستي تكالين دهبران أممني بيخ بيه را أممتي biyyen biyyatti dhaaddatti akkami biyyen biyyatti dhaaddatti namni bishaan cincaawaa fincaan sanirraa uumame deebi'ee garaa isaa keessa gartee cincaan meeqa jirtu qabrii seenee dachii tana keessatti ganaa qallaba raamootii fi bineensaa ta'u namni guyyaan ati duute reefki kee cincaawurraa haadhaa fi abbaan keenarraa fuudha awwaalaa je'ee qaama arraa nuti baadhannee deemnu tortora nuti baadhannee deemnu kanaaf namni nu dhiisu obboleessa ofii gaciibsitee gorraata a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim laa ilaaha illa allahul aziimul haliim لا إله إلا الله الحليم العظيم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم نعوذ بالله من الشيطان الرجيم كان أبو إرامة كان فنبو أعوذ بالله كوني نمامي تبو بنينسا أوليتي
ربي سين هاك أجلش نولي هاك أجلش ولي في اللين هاك أجلش هذا هو نجينا جرادة توتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.